Tadruun maal jedha warri hin beekne yaa obboleeyyan tiyya, yoo dhiira Rabbi jannata keessatti huuraleeynii kenne, dubartii hoom Rabbiin alamaa maal kenne? Yaa obboleeyyan tiyya, fahma diqqaa aya subhaana Rabbiin alama huuru maqsuuratun fil khiyaami, warra uumama addaati. Maanaha ish nau'ii dubartiiti. Uumama Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaam. Jiru hin dammaysuu jedhe. Nama ammoo dhagahu ammoo ima dhageessisaa jedhe. Yaani nama rafaa jiru akka inni hirriba kana uttaalutti salaamu alaikum hin jedhaniini, suutuma salaamu alaikum rahmatullah jedhanii oluma seenan jedhe. Salaamata akkasii sanarratti qara'anii yoo jedhe, inni rafaan jiruu mire hin dhagahe jedhe. Amma dhufanii aanan ofii san dhuguu barbaadan jedhe. Aanan hin jiruu mire, aanan dhabanii akkasuma moggaa kiyyaan gadi taa'an jedhe. Miqdaadillee amma warra takka uma takka amma namni ifaadhaan gaa ifaa mabraatii ibsuun hin jiru, lafti dukkana waan ta'eef namni hunduu ima callise. Saabantu waan ammoo hin korrisan, Miqdaad akkuma nama rafu callise. Shayxaanni ammoo maal jedhaan Miqdaadin? Muhammad amma yoo dhufe si abaare, si dhumate, hiiti si citte, dhageeffadhu jedhaan. Akkanatti garaa isaa keessa ol hollachiisa. Dhufanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gadi taa'an, Miqdaadin duuban akkas achi siqanii taa'anii, waan dhugan dhabanii harka Rabbitti ol qabanii yoo isaan Rabbiin kadhatuu jalqaban, eebade ta shayxaanni reefii naan jedhe geetti jedhe jedhe Miqdaad. Na abaaraa jiranii miti kun, osumaan argu na galaafataa jiran jedhe Rasuulli. Osumaan argu na galaafataa jiran jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbi du'aa Rabbitti ol qabanii jennaan, Allahu akbar jedhe jedhe Miqdaad. Kuno tareefii jedhu geetti kuno jedhe. Tareefii onnee keessa na deema. Rasuulli ammoo sallallahu alaihi wasallam harka ofii ol qabanii jedhe. Allahumma at'im man at'amanii wasqi man asqaanii jedhan jedhe. Yaa Rabbii, nama idana bakka ta'e illee haa ta'u fidee waa na nyaachise naa nyaachisiin. Nama idana waa na obaase bakkuma fedhe illee haa fidu, yaa Rabbi naa obaasii jedhe jedhe. Yeroo kana a'uuzu billaahi, wanni reefii hin abaaraa seedhumate naan jiru sun adaa shayxaana jedhee, alhamdulillah, wanni kun eebbaa miti jedhee, amma eebba tana, eebba rasuulaa tana fudhadha jedhee ka'e jedhe. Suutuma akkuma nama fincaaniif ka'u fooxaati ufii orraradhee jedhe, marxifadhee ka'e jedhe, alatti gadi ba'e jedhe. Albee wayii qabadhee re'een elmatarru sun re'ee sadii himi, re'ee sadiin tana keessaa takkatti qalee rasuula nyaachisuu jedhe. Akkuma waan re'een teessaa taate maal abbaa isii duniyaadha jedhee, re'ee takkatti tana qalee rasuula nyaachise jedhe. Du'aa'ii rasuulaa san fudhadha. Amma yoo ani itti achi siqee re'ee tana qaluu barbaade, ni beeytanii miree, biyya keenyatti iyyuu horii tokko yoo galgala elmitee jette aga ganamaatitti homaa keessatti arguu hin dandeettu, qullaadha gara muchi muchi isii jechuudha. Re'een tuni gur'uun isii ni guutame jedhe. Achumaa amma abboo erga gur'uun isii guutuu ta'e hin qalu, maal godhaa, qalaa miti, itti dhiisi, hin elmaa jedhee achi siqe jedhe. Rasuula Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam deemee suuta ol seenee, weelkaa wahiitu jira jedhe. Takka takkaa maatiin Muhammad, maatiin rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, takkaa umrii isaanii irratti weelkaa kana keessatti re'ee ima elmanna jedhanii takkaayyuu hin yaadin. Yaani bal'aadha. Re'een ammoo re'ee xixiqqoo waa hin qabne tana kubbaayyaa takka lama irraa elmatan malee waan kunuu akkanatti wanni guddaa kanaa miti. Isa kana gadi fuudhee jedhe, itti gadi elme jedhe, ni guute jedhe. Guutee ol seene jedhe. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii du'aa kadhatan? Yaa Rabbi, nama idana waa na obaasi, atillee naa obaasi jedhaniimi. Ol seenee rasuulli du'aa geessanii osuma isaan akkanuma hirkatanii mataa'an, salaamu alaikum warahmatullahi, alaikum salaam. Miqdaad, sila rafni abboo ni beeytanii miree, haasa'uun akkanaa walumatti haasa'ama. Rasuula Rabbi, aanan dhugaa jedheen jedhe. Dhugi ati naan jedhan jedhe. Lala isin dhugaa jedheen jedhe awwala. Amma rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraa fudhatanii sallallahu alaihi wasallam ni dhugan jedhe. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhuganii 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 dhuganii, dhugaa jedheen jedhe mallee ni dhugan jedhe. Yaa Miqdaad, isillee mee dhugi naan jedhan jedhe, ni dhuge jedhe. Amma yoo dhugee jedhe, asii gangaladhee jige jedhe, lafatti lafarra gangaladhee kolfe jedhe, kolfe jedhe lafa kanarra gangaladhee. Rasuulli akkanumatti ilaalanii, amma rasuulli maal jedhaniin osoo inni jigee hin kolfinin dura? Abboo jara teenna tanniin illee osoo kaafnee obaafne akkami jennaan, wallaahi yaa ergamaa Rabbi, anaafi sinuyyuu quufnaan nama biraa dantaa irraan qabu, itti dhiisaa jedheen jedhe. Haala gamtaati duniyaadha. Anaafis isin erga quufne nama biraa nurraa dhiisaa jedheen jedhu nutti hin kaasinaa. Haarafani jarri. Amma rasuulli rabbii quufanii garaan isaanii guutamee arginaan jedhe lafarra gangaladhee ni kolfe jedhe kolfa garaan keessa na dhukkube tokko. Rasuulli akkanumatti achi ilaalanii ihdaa saw'aatika yaa miqdaad naan jedhan jedhe. Yaa miqdaad har'a waa balleessitee jirta naan jedhan jedhe. Akkanaan hin kolfitu mana kana keessatti har'a homatu bade himi waan bade san naan jedhan jedhe kolfaa isaanillee. Yaa rasuula rabbi waan jedhan waa balleessite waa malee hin kolfituu miti ati. Himi waan jiru dubbii jirtu himi maaltu maal ta'e maaltu mana kanatti dhalate himi naan jedhan jedhe. Yeroo kana yaa ergamaa rabbii bar dubbiin ta'e anaa kunoo aanan keessan dhuguuf jiru anaa aanan kiyya dhugee saahibban illee carraa ofii qooda ofii dhuganii osumaanoti an akkanumatti taa'u shayxaani natti dhufe aanan Muhammad dhugi Muhammad bakka biraatii quufee dhufaa naan jedhe yeroo ani isin jalaa dhugee jedhu shayxaanni ammoo Muhammad yoo dhufe si abaara salphatte naan jedhe osoo akkasitti an taa'u isin dhuftanii yaa rabbi jettanii du'aa kadhannaan eenaa dhumate osumaan har'a jedhu isin ammoo dubbii eebbatti jijjiirtanii haala kanaan ani gammadee gadi bahee wanni tan isin obaase rasuulillee sallallahu alaihi wasallam kolfa miqdaadii wajjin kolfa itti gadi dhiisan jedhe subhaanallah. Yani mee maal maal irraa baran obboleeyyan islaamaa waan kanarraa? Shayxaanni yeroo awwalaa san yani waan ati hojjettu tokko awwala sitti mi'eessa. Sitti bareechisee hojjedhu siin jedhee akkana siin jedhee kamathali shayxaani idh qaala lil'insaani kfur falammaa kafara qaala innii barii'un minka. Allahu akbar. Kamathali shayxaani fakkeenya akka shayxaana yeroo ilma namaatiin jalqaba maal jedhaan ukfur jedhaan kafari mee abboo jedhaan. Falammaa kafara yeroo inni ammoo inni kafaree jedhe aboo an sirraa qulqulluudha akkam jette jedhaan. Mee maal jettaan itti subhaanallah shayxaan yaani hal takhayyalt sammuu keessa si dhufaa wanni inni hojjetu yaani waan fakkaatu kan inni fakkaataadha. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam qaama ilma namaa kana hunda keessa shayxaanatu deemaa jedhanii bar sallallahu alaihi wasallam. Shayxaanni ijoollee daddaa'imman tanniin ijoollee sabiyyuu ijoollee xixiqqoo tanniin galgala galgala karaa irratti waan adda addaatiin vaayirasa adda addaa dhukkuba adda addaa ija adda addaatiin darbatanii beeytanii misan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhe hadiisa keessatti ijoollee teessan yoo galgalli gahee jedhe kara manaa galfadhaa jedhe rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee teessan alatti hin dhiisinaa jedhe. Maghribni salaa azaanamee jennaan aduun gadi dhiitee jennaan ijoollee teessan alatti hin dhiisinaa jedhe. Maaliifii jennaan فإذا ذهب ساعة من العشاء عشاء yoo galgala irraa lafti achi ka dhiitu taate fakhalluhum isaan dhiisaa jedhe yoo lafti halkan irraa achi deemtee jette isaan dhiisa garuu lafti yoo ka dhufu taate galgalli yoo ka halkanaahu taate ijoollee teessan qabadhaa jedhan ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam maaliifi jedhanii gaafannaan shayxaana kanatu galgala kana lafa keessa faca'a jedhan ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. Dachii duniyaa tana hunda keessa faca'ee sabiyyii ijoollee daddaa'imman tanniin taala keessa jirtu. Kaan ammoo asii kabalee funyaan cinaacha darba. Kaan ammoo ija isaa balleessa. Namoota hedduu biyya keenyatti gaa qabeeytan nama afaan isaa kun السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ترى بعض الناس ما يفهمون ايش يقولون تدرون maal jedha warri hin beekne yaa obboleeyyan tiyya yoo dhiira rabbi jannata keessatti huural'aynii kenne dubartii hoom rabbiin alamaa maal kenne yaa obboleeyyan tiyya fahma diqqaa yaa subhaana rabbiin alama huuru maqsuuratun fil khiyaami warra uumama addaati maanaha esh nau'ii dubartiiti uumama addaati laakiin ta asirraa dhufte tun gaaf tokko jedha Muhammad salawaatullahi wasalaamuhu alayhi dubartiin duniyaa irraa tuni uzrii baatte cinqii baatte heydii baatte nufaasa baatte ammallee gartee mustahadaa baatte gaafa kana yoo achi dhayxu taate quddaama rabbal aalamiin rabbiin aalamaa cinqii isiin asitti garte kana hunda maal godhaaf beeytu yoo takkittiin isii warri jannataa wali haasahayyan maaltu akkanatti ifa jennaanin imra'atun kaanat fi dunyaa ta'abat wa shagalat wa tata'abat dubartii gartee duniyaa irratti cinqaa taatee dhuftetu isiin ibtasamat seeqattee jennaa warri jannataa hundi ifee ji'a abbo. Maanaa haa ish osoo kolfitee maal hayyaa dubartii san keessa rabbiin alamaa isin haa aansu. Muttaki'iina alaa furushin baxaa'inuhaa min istabraqin wajana aljannatayni daan. Allah Allah ee wallahi yaa rabbi ganda san nu dhaalchisi. Jara keenna warra kana hunda keessa aanu rabbiin alamaa isin haa godhu. Saniin dhaaltaa ittaqul muusiqaa. Ittaqil muusiqaa muusiqaa eeggadhu. Muuziqaa eeggadhu akka ajaa'ibaatitti taraa muuziqaan nau'ii guddaa taphata goggoginna qalbii keessatti. Ee goggoginna qalbii keessatti muuziqaan nau'ii ajaa'ibaa taphata. Eeggadhu muuziqaa ofirraa akka qalbii sin goyne. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa.